Musee fi Harooni, Daawitiif Solomooni kan galateeffattan Tsiyooniini. Iyyaaqeemii fi Haannaa firii isin godhattan firii qulqullinaat. Leemmaati warqee sheekaan mannaa salganuu qulqulloonni sagalee jecha dubbii keessaan akka jecha fiingeen biyya keenyatti dubbattan. Nuuf kadhadhaa, nu barsiifadha. Nuuf kadhadhu Yohaannis qeerroo lallaba wangeelaa. Sadarkaa taate isaan kan humna oliif garee suraafelee fi kirubeelii nuuf kadhadhu, nu barsiifadhu. Nuuf kadhadhu Isxifaanos Daquunii hangafa wareegama situ argee mul'inaatti icciiti Sillaasee ol samii gubbaatti. Giyoorgis jaba qabsoora hojjette kan raawwatte raajii yaa urji ulfina gidduu isaan samii fi lafaa. Qiirqoos mucicha Gebinaayi albuuda gaarii mana mootii samii kan si jaallate Adonaayi. Yaaree lubichi qoqami kan faarfatte seenessuudhaani meeshaa faaruu mana kiristiyaanaanii. Kadhannoota Mikaa'el abbaa keenya qeerroo wareegama barsiisaa seeraaf sirnaa arraba mi'aawaa fakkaatti isaan kan duukaa buutaa. ሰላም አባ keenya kasaate biraani dukkana keessa warra turreef nuuf ibsite hojii kee. Aragaawee abbaa keenya qabsaa dhugaa qeerrummaan deemte lallabdee wangeela kan eegdee seeraa Amaanu'eelidha. ተክለ ሃይማኖት abbaa keenya guutamaa surraadhaan waamicha hafuura qulqulluudhaan calleefte hordoftee እንጦንዮሲዳ። ኤዎስጣቴዎስ abbaa keenya miidhagaa kiyamaallee. Iftee fuulota samiitti kan ta'e aduu kee fakkeenyi. Madaanin egzii abbaa keenya kan qabsooftaani galtamummaadhaan urgooftan akka abbiili kan kenna hafuuraan marfamtanii. Saamu'eel abbaa keenya, abbaa hojii hambaa, utubaa jabaa da'oos taate biyya ergamaa lafa irraa. Saamu'eel abbaa keenya, abbaa hunda keenya, abbaa kadhadhu waa'ee keenya seenee mana qulqullummaa keenya. Saamu'eel abbaa keenya, fuuncaa kadhannaatiin yeroo yandisanii roobni roobaani kan sittoo isaanii leenconni. Baakimoos abbaa keenya, gugee cimdiini kan ejjettu ati kophee kee warqeedhaani fakkaatti isaan calaqqeeni. ገብረ መንፈስ ቅዱስ abbaa keenya, ifa keenya addunyaa, gargaara nuuf taa'e jecha kee nagaani fuula dura waaqaa raajitti nuuf kadhadhu, nuuf yaadachiisi. Nuuf kadhadha, dhiiraaf durboonni, maanguddoo fi daa'immanni, waldooleen maqaa isaan sadanii. Kunuunfamtoonni abbaa fi ilma hafuura qulqulluu kanneen nuti waamne maqaa keessan, kanneen nuti waamnes maqaa keessanii, fuula waaqa yoo arjaat nu yaadadha, kadhannaa keessaniin nuuf kadhadha, nuuf yaadachiisa. Nuuf kadhadhu, sanbata kiristiyaanaa qulqulleetti, ilmaan namootaaf guyyaa fayyina bara gabaraat boqonnaadha. Nuuf kadhadhu, nuuf yaadachiisi. Nuuf kadhadhu. Qulqulleetti mana kiristiyaanaa waltajjii hafuuroftu galmee isaa qamaadi hin qabne kirdaada bakka koolu galmaa. Iddoo aarsaa dhiyeessi foon ilmaa.